Isaa jiru natti fakkaata akkaataa. Gadi galuun bineensaa. Gadi galuun bineensaa mataan ishee caakkaan dhabu. Gadi galuu abbaa warraa barcumni furriin dhabu. Gadi galoon nadheenii funyaan cilaattiin dhabu. Qallayyoo Hacaaluu Hundeessaa garaan ishee murtiin dhabu. Ulfaadha. Utuma geerarsa kanaan otoo xumuradhee bu'ee natti tola ture. Haa ta'uutii nama ani lubbuudhaan waanan jiruufi kennaan kunii fi galanni guddaan warra guyyaa saafaa barbada nyaatanii lubbuu isaanii dhaban ilmaan Oromoo warra dhagaa darbatanii fageessuu hin dandeenye. Isaan lubbuu isaanii dhaban beekamtiin sun isaaniif inni kun isaaniif naaf haa ta'u. Ilmaan Oromoo achi buutee isaanii dhabame akkuma kanaan dura jedhameyyuu namni hedduun irraa haasa'eera. Har'a akkasitti siqiqii malee wal agarree.